Dibbaya fatu goganya tukajisani gumaba fatu kansare ofin isani karikeshani kaminsi senure loe jora ketani situ jalala namoe situ jalala namoe harme me eenyu sinjedhu moggaasni siif malu dammamoo annani jechisi madaalu damma akkan jenneef dammi gagaa qaba annanis jechuudhaaf bullaan dhama qaba mee maalin si waamu siifoo jechan dhaba mee bishaan sinjedhu safooliin qabne kan dhagaan dhiitamis garaa garan cinne inni siif malu amalli saalama arrayyoo calalee borboruun makama erga akkas ta'e dacheen si moggaasu isheetti fakkeessee olmaa kifa baasu dachee ishee dhugaa ishee amiin beekne namiiteetta jettee kan naman gaafanne lakki sin madaaltu dacheen shira beekti nama dhugaaf du'een anaa dhufu jetti isheenoo dhoksinaan deebistee mul'iftu firiyoo gaafates kunoo as jiran jettu dacheenis si waamu ishee haqan beekne waadaa namaa fuutee galma ishee hin geenye qoricha sin jedhu kan nama fayyisu nama du'aaf eegan kan jiraa taasisu qorichi sin ta'u maal saasi madaala fayyisuun sa'afee fayyaattu awwaala yoosoo rooban jedha roobni jiidha qaba lafa ongeetu isaan biqilchuu jalqaba lakki nattaafu ati rooban taatu yoo rooba sin jedhe nan dhiisu dhugaatu gama kanaa caamee gama si bubbisa loogduu fi jalaaltuun sanyiin roobaan jirtu ati rooba miti boris rooban taatu harme maal jedhuree maalin si waammadhu anu jechan dhabee ati maqana biladhu